hayyaan baraaraa hawaasni yeroo kabaju nyaate dhugaatiin waloon kabajata. Hayyaan baraaraa Itoophiyaa yaa dhiyaate hawaasni immoo baraaraa kana nyaataaf dhugaatii hoo qophiin hawaasa maal fakkaata? Magaal Jiddugala loojistikii taate seensi magaal Mojoo irraa kan argamu hawaasni magaal Mojoo baraaraa kana akkamitti qophaa'aa jira? Miira hawaasa maal fakkaata? Qophiin isaa hoo uummata? Dursa ayyaana hangafa hundaatuun kudhaata siidha. Hammee kana jechaadha. Bara haaraa waan ta'eef. Kanaaf haala gammachuu nama qophii kan torbee tokkotti kan qophaa'aa jirra. Haala gammachuudhaan dabarsanii yaadaa jirra. Lukkuu fakkeenya amma gabaatti gurguree dhufeen amma mana ammoo qopheeffadheera. Manallee qopheeffachuu hin danda'anii jettee alaa bituu caala. Manatti akkabaabitti amma nuyi gurmoofnee nama saddeen nama kudhaniin horii Andaanda ogummaashu, andaanda beruubi akkasitti addaan jirannee ayyaana keenya oolu. Bara haaraa kana kabajuu fi daakuu takka birrii 700 bite. Amma barbaree tamasaadha. Barbaree sana immoo akkumatti hin bitan nashiisi. Shaggaadha. Zabana haaraa kana daakuu kan hin daakuu qabu daakuu kan immoo isaa ol immoo aqimii qabu hoolaa re'ee akkuma aqimiitti immoo. Qircaan ofii akka aqimiitti fudhatee akka galu. Akka eebaluutti hangarmaama fardarraa nama kuffisan godhatse. Akka eebaluutti hangarmaama aduun taan akka humna kiyyaatitti akka qabeenya kiyyaatitti. Indaaqqoo hin dadhabe buuphaa yoon immoo humna qabaadde indaaqqoo akkasitti hollaa kiyyaa wajjin aqimiin qabuun dabarsuun barbaada. Hanuulanis dabarsuun jira, lukkuun dabarsuun jira, kan indaaqqoon illee dabarsuun jira, deebi'een immoo kashiroon illee dabarsuun jira. Kana waliin nu baas bara nagaa nu godhi nuusi fees kan nyaanne nuusi kan nu geessite kan akkas ilkaanii nufiiti kana ollaa waamannee kana buna dhaabannee kanan goona. Oromoon aadaa qaba ruudha qaba Oromoon kophaasa hin nyaatu garuu buna sooda babadafinee ollaa keenya wajjin namni immoo dadhamis hin jira walitti gargaaree na malee Oromoon sirna qaba akka sirna sanatti immoo wal nyaanna malee kophaa keenya hin nyaatu. Inni guddaan tokko handaaqqos haa ta'u. Buuphas haa ta'u, faandishas haa ta'u waan ayyaana fakkaatu waanuma dura qabnu miiccannee bareennee gammachuudhaan darbuuf akkasitti qophoofnee jirra jechuun barbaada. Nama hin qabneefillee kan qabne kan qabnu irra deeggarree kenninaas nu fakkaatanii tol fakkaannee ayyaana gaarii ayyaana bashannanaa bashannannee galuu barbaanna jechuudha. Ani ollaa kiyya waamee waliin nyaadhee waliin dhugee waliin kolfee yoon dabarse aadaan sunnatti tola. Aadaa kanammoo an akka kiyyattiin godhaa godhaatiin sira waan ta'eef.